خلق فسوى قدر فهدى الحمد لله رب العالمين. Obboleeyyan keenya guyyaa har'aa aanaa Gooroo Guutuu araddaa araddaa maal jettaniin Biiftuu Diiramu achitti argamna. Aanaa Gooroo Guutuu araddaa Biiftuu Diiramu keessatti argamna. Daangaa godina Harargee Bahaa Harargee Lixaati. Anillee warra Harargee Lixaati asumaanuu gandi keenyallee hedduu as keessa jiran fakkaata. Akkasiimi? Lakki laal amma nama lamaa dhufe Ustaaz Anas warraasiiti. Warra Harargee Bahaati. Akkasiimi? An warra Harargee Lixaati. Akkasii bar. Akkasitti gammachuu yoo cidha Harargeen lachuu teenyuma. Cidha hawaasni keenya dhugaadha. Qoosa jedha malee Harargeen lachuu teenya nuti biyya guutuudhaaf dhalanne malee ganda tokkoo fi aanaa tokkoo fi miti. Gammachuu fi cidha hawaasni keenya diin islaamatii qabu jaalala amantii islaamatii hawaasni keenya qabu laaluudhaaf ummata keenya kana ziyaaruudhaaf akkasuma qophii garagaraa takka takka waan isaan qaban bakki amma keessa jiru tuni majlisa ilmiin itti qaraamuudhaa deemtu. Manni kun mana majlisaati. Akkasiimi? Majlisa kuni ka keessa taa'uudha jiru kun darasaadha. Ka keessa taa'uudha jiru akkuma jiru darasaadha. Darasaan tuunis karaadha jirti. Ee hawaasuma kanaa guututti akkanuma quraana lafaa fuuna jedhan. Aliifas akkanuma fuuna, quraana fuuna, buluuqa, riyaada, tajriida haga tafsiira akkanuma lafaa fuutaniimi. Rabbi ilmi isinitti haa naqu. Nuti irra tanaan isinii dhufe. Sheeyni isin barsiisuudhaa deemu dhufe. Akkasitti akkuma isin duraanillee karaa jirtanitti eeggachaa jirtanii harka addarra kaa'attanii jechuudha. Ilmiin wahuma harka addarra kaa'atanii eegani. Wama dhiiroo argannaa nuu dhufa aalim argannaa jedhanii eegani. Maalifi aalimni lubbuu duute jiraachisa. Aalimni lubbuu duute jiraachisa. Rabbiinis waliif fakkeesse akka bishaan dachii duute roobni gizee roobe lafaa mayra magarsee mayri biyya bareechee akkasi dachiin toltutti aalima lafaatu isaan tola. Aalima lafaatu isaan tola. Obboleeyyan keenya saniif jecha qalbiitu isaan tola. Qalbii teeysan tolchuudhaa jecha qalbii teeysan tolchuudhaa jecha hawaasa keeysan biyya tana hunda diin islaamatiin akka badhaatu dukkana wallaalaa keeysa akka baatu gara ifa islaamaa akka baatu barbaaduudhaaf laffaatanii Mana isin aalima as qubatu ijaartan garre, majlisa isinii garre, jaalala isin diin islaamatii qabdanis garre. Duuba sababa amantii islaamatiif diin islaamaa jaalalaaf hawwii dila kana qabaachuu keessanii jecha waan takkaan argatin Rabbi isinii haa kennu. Isin ummata waan takkaa namni hin argatin argatuudhaan male ummata jaalala diin ega ala bahe takka alaan galin harka addarra kaatee yoom majlisni nuu qubada jettanii eegaa turtan. Sadarkaa ilmiidhaa odoon baratin dura sadarkaa ilmiidhaa beeke. Ummata isin kana malee hin garre. Odoon baratin odoo majlisni isin keessan dhufin Abdallaa ibn Mas'uud sadarkaa warra ilmii qabu warra ilmii qabu malee namni biraan beeku jedhe silaa laal akkas. Laa ya'rifu fadla ahla ilmi illa ahla ilmi. Warra ilmii malee warri beekumsa hin qabne sadarkaa warra beekumsa qabuu hin beeku jedhe. Isin ummata odoo hin baratin jaalalaa fi hawwii diin islaamatii qabdan ulamaa'umarraa dhaga'uu wajjiin hawaasa amantirratti dhalate waan taataniif jecha hawaasa amantii islaamarra duraanillee dhalate waan tahan taataniif jaalala diinii qabdaniif lafa dheertuu deemtanii ammaa booda rabbi isin haa milkeessu. Ammaa booda rabbi isin haa milkeessu. Ammaa booda rabbi isin haa milkeessu. Hawaasa keenya layni nuti har'a keessa dhufne kun karaan nuti keessa gaaraa buune kun waa haa biyyiti amma keessa dhufnee jirru tun waa biyya hawaasni akka keessanitti gammachuu diinii qabu akkanaa keessatti mul'atu hin fakkaatu jira. Garuu isin biyyuma tana keessa taa'uudhaan wajjin gammachuu warri raahaa keessa jiru, gammachuu warri karaan isfaaltiidhaa keessa ba'u, warri makiinan keessa deemtu, warri fooqii ijaaru keessa jiru ol gammachuun teessan dabaltee ifni fuularraa isin mul'ata duuba. Kanaaf Wallaahi ardhammoo osoo durillee ifni isinirraa mul'atu, gammachuun durillee odoo isinirraa mul'attu, laffaatii durillee osuma qabdanuu, arra gammachuu sheekan akkasuma ustaazni keenya Anas Muhammad dhufuudhaan wajjin gammachuun isinii dabalamtee, gammachuun guddoon dabaltee isinirraa mul'atte. Akkasumaami ammallee Rabbi gammachuu teessan arrarraa qabee ol isinii haa oofu. Gammachuun teessan arra booda dabalaa isinii haa dhuftu. Arra booda gammachuun teessan dabalaa haa dhuftu. Kanaaf karaan isinirra jirtan karaa jannatatti nama geessu. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "Kullu ummati yadkhuluuna aljannata illaa man abaa." Qaaluu, "Waman ya'baa yaa rasuulallah?" "Man axa'anii dakhala aljanna wa man asaanii faqad abaa." Karaan isinirra jirtan karaa nama qaalii nabii godhe, karaa nama qaalii Rabbii godhe, karaa nama Rabbiif owwaate, karaa sanirra jirtan. Nabiyyi alayhi salaatu wassalaam, "Cufti ummata kiyyaa jannata ni seenan, nama dide malee," jee. "Yaa ergamaa Rabbii, namni jannata seeni jedhanii ni didu ni jiraa?" jennaan, "Namni qaalii kiyya godhe jannata seene, ka qaaliiti kiyya dide jannata seenuu dide," jee. Isin ummata jannata kana ni seenna je'ee uf qopheessee manaa bahee ala jiru. Jannataan mana Rabbi isin haa galchu. Jannataan Rabbi manatti isin haa galchu. Jannataan manatti Rabbi isin haa galchu. Majlisuma kanaa fi mana sheekaa hajaartanii fi laffaatii dile isin laffaatan tana, waan isin laffaatanii nuun beeyne, abdii Rabbii dubri safii hodhaa akka Oromoon jette san yoo taate malee, wannummaan majlisa guddaa kanaan jaaranuu biyya tana hin jirtu nama yoo taate malee. Dhuguma Rabbitti hin baana. Garuu namni Rabbi irratti irkate, Abii Bakri Siddiiq radiyallahu anhu, "Man ictamada ala Allahi, man ictamada ala annaasi malla, ومن اعتمد على ماله قل، ومن اعتمد على سلطانه زل، ومن اعتمد على الله فلا مل ولا قل ولا زل." Akkana jee: namni namarratti irkate ni mucuca, ni dadhaba jee. Ilmi namaa namarratti gaafa irkate, ilmi namaa ni dadhaba jee. Haga tokko si gargaaree, si tumsee, si oowwisee, dadhabee si jalaa hafa. Namni aangoo isarratti irkates ni mucucaata, guyyaa tokko aangoo sanirraa ni dhaqa. Namni immoo namni qabeenya isarratti irkate, qabeenyinis jalaa irrata. Namni Rabbi irratti irkate immoo dadhabbiin hin jirtu, mucucci hin jirtu, hifadheen hin jirtu jechuudha. Sadarkaa irra gaha abdii Rabbii, Rabbi irratti irkatuudhaan qabsoo kaatanii zabana dheeraa deemtan, bakka tanaan ga'uun keessan irkannoo Rabbi irratti irkattan yoo taate malee, wanni kiisha keessan jiru, wanni qabeenyi biyya tanatti dalagamu, daayini guddaan bareedan, akkasuma warshaan bareedan biyya tana keessa wayi jira. Rabbi qabattaniimi amma majlisa gaafa argattan, bishaan masnoonis laga kana hunda keessan, gaara hunda keessan isiniif baati. Rabbiin ni badhaasa ummata isa qabate, ummata isatti hirkate, ummata Quraanaa Rabbii qabate. Wallaahi Rabbi sadarkaa isaanii ol fuudha. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Rabbiin Quraana kanaan sadarkaa nama garii ol fuudhe. Warra Quraana qabate, warra Quraana barate, warra Quraanatti dalage sadarkaa isaanii ol fuudhe. Warra Quraana lafa kaaye, warra Quraana irraanfate, warra Quraana ofirraa dhiise sadarkaa isaanii kuffisa. Hanga tana dura qabeenyi isini qallate, hanga tana dura jireenyi isini qallate, hanga tana dura dhalti walorri keessanillee barakaan keessatti argamuu dhabde, hanga tana dura bishaan isini qallate, hanga tana dura dhibdeen biyya tana jirtu, ega Quraanni majlisni isin keessa dhufe, akkuma biyya Madiinaa gaafa Nabi alayhi salaatu wassalaam gaafa biyya Madiinaadhaa dhufe, biyya buseedha turte, biyya laydaa turte, biyya beela turte, biyya rakkoo turte, biyya namni isii dhufe itti fayyaadamu, itti huqqatu, itti du'u turte jechuu. Hanga nabiin alayhi salaatu wassalaam, "اللهم انقلهم يثرب إلى الجحفة." Yaa Rabbi, busee biyya mas Yasriba, busee biyya Madiinaa tana gara biyya Juhfaa narraa siisi, achitti ummanni kaafiraa jira, biyya san narraa geessi, ummata islaamati biyya tana jira, jedhee kadhate. Bakka Quraanni dhufe miskiinummaan ni godaanti, dhibdeen ni godaanti, waldhabni ni godaana, waadhabni ni godaana, hiyyummaan isin irraa kaati, jaalalaa isinii qubata, tokkummaa isinii qubata, guddinaa isinii qubata, mul'inaa isinii qubata. Ta duraati arraa'uu mul'attanii jirtan, waan takkaan mul'atiniin jechuudha. Arra booda Rabbi isin haa mul'isu. Sadarkaa teessan Rabbi ol haa fuudhu. Osoo jirtuu dargaggoon tun, odoo nuti jirru manguddoon tun, odoo nuti jirru haawwan kun, odoo nuti jirru joolleen xixiqqishoon tun, osoo nuti jirru, akka gaafa Abii Bakiri, ergamaan Rabbii gaafa du'e sallallahu alaihi wasallam. Ummanni namni 40,000 ol ga'u murtaddii tahee amantii Islaamaa irraa gaafa garagalan, ayanqusu diinu wa ana hayyun, odoon an jiruu diin Islaamaa hin irratu je Abii Bakri. Na wajjiin lafaa ha'a diin Islaamaa ol qabnaan jirre. Odoon an jiruu je mataa kiyyatti. Wallaahi diin Islaamaa hin irratu je. Arra dargaggoon tunis akkas jette. Manguddoon tunis akkas jette. Haawwan shamarran kunis ayanqusu diinu wa nahanu hayyun. Odoo nuti jirruu diin Islaamaa hin irratu akkas jettaniimi? Osoo isin jirtanuu diin ni irrata? Bakka tanaan ol qabnaa ni mul'ifna. Biyya tana biyya diin goona jettanii lafaa haatanii murattanii majlisa kana jaartan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Rabbi isin haa mul'isu. Rabbi isin haa mul'isu. Nabi alayhi salaatu wassalaam gaafa Salmaanul Faarisiin biyya Faaris irraa amantii haqaatin barbaada je'ee, diin haqaatin barbaada je'ee, zabana dheeraa seenan isaa dheertuudha karaa dheeraa deemaa dhufe, eessarraa dhufte je'ee Nabiin alayhi salaatu wassalaam gaafate. Faaris irraan dhufe je'e. Amantii qulqullii barbaadan dhufe. Nin amana je'ee hogguu inni itti amanu seenaa isaa eega qorate booda Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam law kaana al-iimaanu inda surayyaa lanaala minhu rijaal. Osoo diin takkaa'uu iimaanni urjii buusan samii jiru san bira odoo jiraate dhiirti dhayxee achillee numa fudhatti jecha isin asitti amanuu dadhabdan. Akka Salmaanul Faarisiidha. Buusan birallee dhaqee iimaana numa fudhataa jee. Kanaaf hawaasni keenya kagooroo guutuudha araddaa baha biiftuu diiramu ar'a akkasitti warruma akka Salmaan al-Faarisii sani iimaanni odoo buusan bira jiraatellee warruma dhaqee fudhatu sani. Wallaahi Rabbi isinirraa jaalate, nutilleen isinirraa jaalanne. Rabbiin gizee gabricha tokko jaalate dura gabroottan isaat irraa jaalachiisa jedhan aboo dhageeyse. Hoggaa gabroottan isaa sirraa jaalatan Rabbiin irraa jaalatee jechuun ragaadha. Kanaaf waan har'a isin dalaydan kana gabroottan Rabbii hundi ka arganii fi ka dhaga'elleen isin irraa jaalatanii jiranii, kanaaf Rabbi isin irraa haa jaalatu. Sadarkaa teessan Rabbi ol haa fuudhu. Iimaanan qalbii teessan Rabbi haa guutu. Riskii kiisha keessan Rabbi haa guutu. Akkaawwantii teessan Rabbi haa guutu. Akkaawwantii teessan Rabbi haa guutu. Gaaruma kana keessa karaan makiinaa dire dhaa'uu dhangaggoo irraa gaggoree dabaa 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 numa bu'e. Keessan odoo isfaaltiin godhaminuu dhangaggoo sanin ni dhiyaata. Maal jettan? Karaa kana Rabbi isfaaltii sii haa godhu. Harargee lixaatii. Isfaaltii Rabbi sii haa godhu. Baloo mootii Aamin jiimee. Ta'uu dhabna jedhanii naatu idan. Akkasitti namni majlisa kana jaare hundi nuti taphaaf waan jenne jenne malee nurraa dhugaami. Namni dhagaa tokko fidee as keessa cirracha tokko kaa'e qarshii takkarraa hanga dhibbaa, dhibbarraa hanga 100,000 namni majlisa kana jaare gamanaan daangan Harargee lixaa, gamanaan Harargee bayaa, gadii tanaan saphaloo, saphaloo mi keessummaan karaa deemtulleen haa milkooytu. Saboo kheyrin ballo moo balloomi? Rabbiin ati Islaama nu godhuu kanaaf mee alhamdulillahi rabbil aalamiin ji. Har'a Islaama naannawa kanaa dhiisi. Osoo Tikree fi Amaarri ka sabaan Tikree Amaaraa ka Islaamaa dhufe wallaahi hanga isin jaalannu kanaa ol hin jaalannu, waluma qixa jaalanna nama Islaama ta'e. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin ji. Ka nu miidhe bicha jibbina, Islaamallee taatu nama nu miidhe hin feenu beek. Akkanaami? Amaarallee taatu immoo nama amantiin isaa Islaamaa wallaahi obboleeyyan keenya akkasin naa qabadha. Amma namni waan takka majlisa kana jaaruudha. Masjiida jaaruudha. Rabbii jecha dalage maqaan kee dhawamuu maqaan kee dhawamuu baatu kutte galmeen tee Rabbi biratti. Arra namni asii dubbata malee qaata galtee jirti aboo illiyyiin keessaa Rabbi ol si haa fuudhu. Ol fuudhamuu barbaaddaami? Kuttee jirta duruu ol kuttee bar. Rabbi ol si haa fuudhu. Ganda keenya Rabbi ol isin haa fuudhu. Karaan ulamaa'ii isinitti haa ba'u. Majlisni si haa qubatu. Qubatee wal si haa taasisu. Darasaan si haa qubattu. Qubattee wal isin haa taasisu. Bishaan majlisa jala si haa seenu. Bombaan ulaa hunda dura haa dhaabbatu. Karaan kun isfaaltii si haa ta'u. Karaan kun isinirraa hadiyyoomeemi. Ega ulamaa'iin irra kana gabbuute baname karaa ni beek. Isfaaltiinis asirra deebite asirra si haa deebisu. Ifaanis isinii haa seenu. Ifaan diin Islaamaa caalu hin jiru. Akkanaami? Wallaahi eega ifaa diin Islaamaa nayxan ifaan silaa namni hidhus isinii haa seenu. Imaanni ka qalbiidhaa isinii haa qabatu. Aamina aamiin. Asumaan ustaaza keenya Ustaaz Anas Muhammad jaalatamaa fi kabajamaa halaalatti sagaluma isaa dhaggeeffataa suuruma isaa eegaa. Kun anas ha dhufe kun gizee kanatti gata xooytan silkii jechaadhaa turtan har'a qaaman dhufee isin keessa jira akkasiimi. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin ji. Rabbumaa jecha lallabaa ture hangasumaaf jaalattan malee odoo rabbii jecha lallabaa turuu baate odoo rabbumaa jecha lallabaa turuu baate hin jaalattanii amma Hacaaluu Masiidaa kana keessaa majila kana keessaa itti kaattanii ni dhaggeeffattanii. Dargaggoon teenya takka takka Oromoodha silaa jettee yoo jette faa malee akkasii bar masjiida keessaa faa waa takka Hacaaluutti ni keessanii. Hin keenye bar amma ustaazanis rabbii jecha sagaleen isaa lallabaa waan turteef alaamaa rabbii jecha lallabuu halqiin kun nama jaalachuudhani waan biraatti hin qabin. Sanii jecha har'a dhufee qaaman isin keessa jira. Akka isin odoo isheen maaruufusee ustaazanas nu dubbate isin keessaa jettu numan beekaa beek. Beekati yoon isa duuba ani na'uu dhaggeeffatoo nu banne jee isa dura dabre. Isan isinii dhiye isaanii jaalattanii mi? Gattaa agaagizee takka. Bakkuma gattaayi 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 eekkanuma gattaa ufumarra gattaayi naa. Du'aa ittiin tole. Ee inshallah. Nam lama ka aakhira wenna wajjin wali jira. Hayyee. Aakhira dhufnaa. Ka majlisa kana wajji jaartan. Hayyee ka wanna nu wajji jammaree asii. Sagantaa tana nama nu wajji jammaree odoon xumurin odoo guyyaa har'aa kanan argin majlisa bakka tana gad dhaabbate odoon argin nama nu keessaa akhiramee jira jee sheeyni keenya kun nama lama mee eenyu fi eenyu jedhaniin Sheetaajuddin. Sheetaajuddin fi Imaama ganda kanaa. hayyee Abbaan Ibraas. Abbaan Ibraas mee harka rabbi jala qabiif Manguddoo biyya tanaa. harka rabbi jala akka Akkasumas nama osoo har'a jiraate gammachuu tana nu wajjin qooddatu mee bakka jiru rabbi gammachuu isaanii haa qootu. Mee rabbi bakka jiranii gammachuutti haa geessu. Yaa rabbi firdoosin naa qananiis. Yaa rabbi hulaa jannataa baniif. Firaasha jannataa hafiif. Firaasii jannataa haayif. Laffaatii tana jammaranii jammararraa keessa jiranii ta guyyaa har'allee yaa rabbi keessaa qooda qabaachis. Illaa sharakuukum fil ajri je'e nabi alayhi salaatu wassalaam. Maa salaktum ما سلكتم واديا ولا سرتم مسيرا إلا سلكوكم في الأجر قيا لولا تبوك يا ددو لا لا أمة صحابة خجيادة تبوك اتياؤن إن رجالا خلفنا أمة تكون ندوبة هفجي مدينة خيائن خمدينة هفن ركوت إسانا بسي حاجة بسي نتلين قبك أمناجي نبي عليه الصلاة والسلام أمة صحابة خيسا وجي ديمن لغة كل لغة دنبونة جيني سنبو ديم سخرا خنا اللين ديمن جين sawaaban jarri sun isin wajji jiraatan malee kanumachi jiran san warri jammara irraa waan kana wajji jiru hanga dhumatti sawaabni isaanii illaa sharakuukum fil ajri galata keessatti isin sharrakanii jirani mee rabbi jannataan nu haa qananis yaa rabbi jannataan naa qananis yaa rabbi jannataan naa qananis aamina aamiin aamina aamiin aamina aamiin warra ganda kanaa as taa'ee laffa'ee humnaan maallaqaa yaadan deeggaree fi ka biyya alarraa qarshii takka ergellee rabbi haa milkeessu. Amiin ittiin jettu boo. Achin rabbi haa milkeessu. Asiis rabbi haa milkeessu. Akkasii insha Allah ustaaza keenya ustaaza Nasin dhiyeessaa. فليتفضل مشكورا وماجورا.